isaa wajjin rakkataa jira mana arabaa kana keessa wiitinaa godhaati ummata tiktokii irra gubuu danda'u ummata seeraa biraan nagaa ijoollee keenya na qarqaaraa sheer wiitinaa godha waan irra laallatu jira akka nam tokko jaarsaaf jaartii dha'ee ilmoo qabaa fi nagaan gandarraa na fuudhee nikaadhaan kabajaan na fuudhee garuu anaaf isa dhalaa wal lolchite dhalaa biyya isaanii warra baale argannaan natti jijjiirame dhalaa qaama qabdu argannaan dhalaa arra birrii qabdu argannaan natti jijjiirame hayyee dhiisee jiraachaa jira kophaa kiyya jiraachaa jira dhiisee bakkaasi dhiisee jedheen dhiisee ofiitti shoftaan qabde biyya galee birrii ergi jedheen erguu galinaan jedheen galuu jedheen dhiironni gartee dubartii miitan amaanaa rabbiiti rabbi sodaadha rabbiin duniyaa irra osoo jirtan isin irraa kaffala hundi keessan shirgoodhaa viidiyoo kana warra akkana hojjetu irraa rabbiin nu haa godhu dubartiilee dhiiran vallamina dhiirrilee dubartiin vallamina rabbiin gartee waan ijoollee Oromoon kutaan hundi natti jirmadhaadha jechaa jirti haadha ilmooti baay'isawee kun dura dubbachuu barbaadu maaltu jira seetanii dubartii jechuun haadha dubartii jechuun biyya jechuun dubartiidhaaf kabajaan kan namuu qaba tokkoffaa lammaffaan immoo haadha ilmooti bultii waliin ijaarrattanii bultii keessatti wal ta'uu baachuun ni jira ilmi namaa arrabaa fi akka ilkee walitti buututti bultii keessatti namni hundinuu kan wal ta'ee jiraatu jira kammoo wal dadhabee adda deemu jira kammoo waliin jiraatee wal loluutu jira ammas rakkoo walitti uumuutu jira osoo nagaan jechuun wal loluu dandeessanii adda deemuun osoo nagaan jiru nam tokko dirqama na waliin jiraadhu na waliin dirqama jiraachuu qabda jaame akkanatti isii qullaa deemtu fakkiin isii mana keessa uffata mana keessa uffattee deemtu viidiyoo irraa waraabdee miidiyaa irratti poost godhu jechuun ati gawwaa waan taateefi kuni abshaalummaa sitti fakkaatee yoo ta'e abshaalummaa miti kuni gawwummaadha kuni wallaalummaadha ati amma beekumsa sitti fakkaate takkiin immoo isii miidhuudhaaf jettiif miite isiin yaa dubartii waan taateef dubartiin waan taateef itti dhagaame dubartiin garaa laaftuudha waan dubartiin boochee malee isii caala siitu salphate isii caala siitu warra addaadha na dhagee siitu warra addaa ilmoo osoo sii qabdu mana akka waan jabnummaa takiin akka waan isii mataa gaqqabdee sii fakkaate malee siitu sii mataan gaqqabame siitu baalageedha sii malee isiidhaa miti nama tokko si jaalattee mana keessa uffattee waan tokko deemtu ammas isiin osoo ifirraa quban qabinne an viidiyoo sanillee arkeen jira miidiyaa kana gubbaa waan shoortii uffattee jirti masaajaa uffattee jirti viidiyoo akkana qabu jirti humna dubartiiti ifirraa qabu jirti waraabee miidiyaa irratti poost godhe tiktookii isaa irratti poost godhe jechuudha kuni baalagummaadhaan akka mataa kiyyatti namni osoo haadha qabu osoo obboleettii qabu akkana namarratti akkana hojjetuun abshaalummaa sitti fakkaatti amma abshaalummaa osoo ta'e doofummaadha kun immoo dubartii takka akkana salphisuun abshaalummaa miti doofummaadha okay itti hima sheer godhaafi itti aansuudhaan immoo isii jajjabeessaanii viidiyoo kana booda dhugaa dubbachuudhaaf yoo kana booda waan biraa kabaasu ta'e tarkaanfii akka qeerrootti akka qarreetti akka oromootti irratti fudhachuu qabdi oromoon maaliifi kaleessa guyyaa gaarii waliin dabarsitanii turtanii waan gaarii waliin dubbatanii turtanii ilmoo siif qabdi bar ilma siif qabdi bar akkamitti dubartii ilma siif qabdi yoo badii feete sirratti hojjette waan feete si goote osoo waan barbaade si goote ilmoo saniif jettee dhiisuu qabda akkamitti viidiyoo irraa waraabdee poost goota ani
dhugaa dubbachuudhaaf wanni akkana annaa ajaa'iba jechuun kuni akka Oromoottis akka dhiira Oromoottis dhiira Oromoo arrabsiisaa jirta. Akka Oromoottis uummatuma keenya arrabsiisaa jirta. Safuu Oromoo cabsaa jirta. Waan amantiin hin ayyamne godhaa jirta. Amantii irraa baatee safuu irraa baatee namummaa irraa baatee jirta beekadhu ati. Dubartiin ganallee si amantee si waliin jiraattu hin jirtu. Kana jaartii isaa akkas godhe jaanii sirraa maganfatan. Ollaa aalii fi firaa fi saayiboonni kee hundi sirraa maganfatan isirraa osoo hin ta'in jechuudha. Ganaati jireenya kan keetu balleessitee jirta. Isiin jireenya balleessitee jireenya kee balleessitee jechuudha. Jireenya isiitiin balleessitteeti bata qaaraanii jaamaarri. Bata qaaraanii jireenya kee balleessti. Namni ganaa si amanee si waliin nyaatu hin jiru kan si waliin jiraachuu miti. Si waliin deemuu hin jiru. Si waliin nama jee harka si fuudhuu hin jiru. Because waan hin taane hojjete jechuudha. Akkamitti dubartii qullaa viidiyoo waraabdee sanuu jaartii tattee bara. Fireendiin illee ni jira bara namni fireendii ta'e wal xabbasee wal miira keessa wal galchanii viidiyoo walirraa post godhuun numa jira bara. Namni dubartii ilmoo qabdu takkarraa akkamitti viidiyoo waraabee post godha. Guys, kun amma isi kabajaa isi buusu si fakkaate siitu kabajaa eeguus because mana keessa jirti xuxumaazaa uffattee mana keessa malee isiin akkasitti nama bahuus miti. Ani dubartii muslimaatii qullaa akka nan baasne itti iyyuutu jirti. Jireenya isii guutuun sila akkasi qullaa ta'e jechuun waan isiin qabdurraa waraabdee post gooteellee xiqqashoo garuu isiin mana keessatti osoo isiin firraa quban qabaatiin viidiyoo waraabdeef saniifuu nu hundi keenyaa waan isiin badii akka qabne ni beekna. Siitu badii qaba. Ati amma isiin akka badii qabdu namni hundi akka irratti harka laatu namni hundi akka isii ajandaa godhatee isii dhiibuuf isiin hin dhiibamtu siitu dhiibama malee ammallee asirratti waan beekuu qabdu jechuudha. Nuti qarreen Oromoo isii maddii jirra isii maddii dhaabbannaa. Amma booda tiktookii kanarratti deebistee dhugaa ijjannoo dhaggeeffadhu ergaa fi viidiyoo waraabaati ergaa fi gaayis. Amma booda waan takka post goote taanaan tarkaanfii sirratti fudhannaa jechuudha. So bikka ati jirtutti tarkaanfii sirratti fudhanna. Kuni dhaabbatu qaba. Dubartii doorsisuun dubartii irratti waan akkanaa gaggeessuun dubartii akka isiin mataa qaqqabattee jireenya isiin jiran mana namaa keessatti sammuun na wareertee jirti jechuu jirti. Mana namaa keessa hojjetti. Ilmoo sii baadhatteeti bar ilmooteeti bar. Ka isiin baadhatte ilmooteeti bar. Naa dhabu shaklaka.